diishoo mana murtii idilee maal akka turee fi aananillee bakka isaa akka ture fuqamee jira jechuudha. Asirraa ka'ee gaafa irratti deebi'uun rooba irratti deebi'uun achi gisee sadeessaa torbaafilee asitti deebi'ee eega deebi'e ammoo carraa argachuu dhalee miidhamaa tumuun isaa tuttuqanii jiranii amma gabaabina wanni jennu carraa guyyaa har'aa arganne kanaan carraa qabna jenneetiin ilaalla. Pireezidaantiin keenya pireezidaantiin mana murtii olaanaa keessatti argamuudhaan keessummoonni martuu argamuudhaan rakkoo mana murtii idilee keessa jiruu fi mana murtii aadaallee tuttuqanii waan jiraniif baga nu dhuftanillee isin jaalannaa akka ammoo fooyyee nu gootanillee abdii qabna. Hirmaannaa kana irratti tokkoffaadhaan uummanni mootummaanillee nu akka hirmaatu gaafannaa. Lammaffaanuillee uummanni bira buunee mana murtii keenya bifa haarawaan ijaarrachuuf aadiillee fudhannaa amaanaa fudhanna jechuudha. Baga nutti dhuftanii rakkoo maraa baga argitanii mana murtii aadaa gandaa ijaaramee jira ka'aanaa harkifatee jira kanallee jennu sanillee asumanitti nu yaaddanii mana murtii aadaallee akka nu ijaarsiftan mana murtii idileellee bifa haarawaan akka nu ijaaramu kana wayita jedheetiin hin jedhu baga nagaan nutti dhuftanii isin jaalannaa ulfaadhaa barakata isin jedha. Baay'ee galatooma warri waltajjii harkaa qabdanii fi warri bakka na buuftanillee seenaa mana murtii aanaa diinshoo baay'inaan barreeffama irratti dhiyaatee jira. Barreeffamni qajeelatti lafa kaa'e isaan amma keessa deemanii dheeressuudhaaf akkuma jedhame sa'aatiin dheeratee deemee jira. Kanaaf keessan seenu barreeffamni barreeffama dhugaa irratti hundaa'ee fi sirna qabeessa waan ta'eef barreeffama akkanaa kana qorannoon akkanaa godhamee dhiyaachuun galata guddaa qabdu. Gara biraatiin aanaan diinshoo bulchiinsi aanaa diinshoo mana murtii kana haala amma inni jiru kanarraa ol qabee hamileen ijaaree tajaajila silaa manni murtii kennuu qabu saffisaa ta'ee uummata isaatiif tajaajila akka kennu hamilee itti horuudhaan konkolaataa kennuufiif tarkaanfiin inni fudhateetiin hin jedhe dhugamaan baay'ee galata guddaa akka qabudha. Maqaa abukaatota Baaleetii fi maqaa pireezidaantota mana murtii godina Baalee asitti argamaniitiin galata guddaa galchuufii barbaada. Kanaa miti manni murtii kuni konkolaataa argachuun qofti isaaf bu'aa guddaadha jennee yaannu akkuma reef pireezidaantiin keenya baniinsa waltajjii kanaa irratti haasa'anitti aanaan kuni aanaa ijji irratti dhaabattudha. Seensa Baalee irratti ka argamudha. Paarkii biyyoolessaa keessatti ka argamudha. Seensa Baalee hogguu jennu nama gurguddaa hedduutu ka biyya keessaa osoo hin taane ka biyya alaallee karaa kanaan seena. Balaan tokko argamee eegumsa paartii kanaatiif rakkinni tokko uumamee jedhe mana murtii kana dhufa. Namni bakka biraatii dhufuu fi biyya alaatii illee dhufu mana murtii kana hogguu dhufeetiin hin jedhe akkitti ilaalu hundumti keessanuu ilaala. Manneen murtii Baalee keessa jiran hunda isaa irra caalaa tolee bifa haarawaan nama hawwatuu danda'uun ijaarkisuu danda'uun mana murtii fakkeessuu danda'uun seera keessa jirullee ol qabee dhaabuu danda'uudhaan manni murtii kun ijaaramuu akka qabu bara dabreellee dubbannee jirra. Hadhallee irra deebiidhaan tokkoffaa pireezidaantiin mana murtii ol'aanaa, lammaffaa bulchiinsi aanaa diinshoo waan kana akka hojii manaatti fudhattanii bara kana bira osoo hin tarre jalqabbiin isaa bu'uuramee manni murtii kuni waajjirri mana murtii kuni akka ijaaramu yaanni ka'aatiin hin jiru kuni hojii irra akka oolu amaanaa jechuu barbaada. Kanatti aanseeti
Baalee keessatti yeroo ammaa kana irra caalaan manneen murtiidha aanaa hooggansa qacaleedhaan kan bu'uuramee fi hojjetaa jiru ta'uun isaa barreen dabre waan arginu caalaa jijjiirama guddaa mul'isaatiin jira. Kana manni murtiitti yaadee haala jiru kana jabeessee isaan cinaa dhaabbatee bifa amma deemaa jiru kanaan akka deemu taasisuun barbaachisaadha jedhee yaada. Gara biraatiin ammallee dhaamsi mana murtii olaanaatiif qabu abbootiin seeraa reefuu barreeffama irratti ibsamee jira. Mana murtii kana jiran lama qofa akka qoodinsa hojii mana murtiitti hin guutamne jechuudha. Hojiin hariiroo hawaasaa, hojiin maatiidha fi daa'immanii akkasumas yakka walitti makamee itti hojjetamaa akka jiru abbootii seeraa lama qofaan jechuudha. Nurratti illee dhiibbaa guddaa geessa. Uummata qofa osoo hin taane abukaatoo irratti illee jechuudha. Kanaaf kunillee abbootiin seeraa bakka jiranii barbaadamanii osoo guutamanii yaada jiruun qaba. Galatooma. Kami hiree argachuuf yaaf galatooma nan gabaabsa ani waan baay'een dubbadhu abbaa adeemsaa keenyan bal'inaan karoorri keenya wanni bal'aan ibsamee jira akka teooriitti jechuudha. Ani mootu yaada dhiyaate kanarratti action is more powerful than words jecha jedhuudhaan summarize godhuu barbaada. Maal jechuu kooti? Wanni jedhamu jedhameera. Garuu kana hojiitti hiikuudhaaf jechi namni jedhu kun gochi haasaa caalaa barruu caalaa humna qabaa jechuu barbaade tanan. Maaliif ree gochatuuyyuu lubbuu tora hojii kenniinsa tajaajila seeraa keessatti jechuudha. Karaa mana murtii keenyatiin riifoormiin jiru akka ibsame kanatti hubattanii jirtan. Wanni stress godhuu barbaadu ani karoora keenya kana milkeessuuf keessattuu akka mana murtiitti akkuma mana murtii waliigala Oromiyaatitti istiraateejiin keenyaaf karoorri jiru. Baroota muraasa booda mana murtii amanamummaa uummataa olaanaa argate bakkaan geenyaa kan jedhu qabna. Kun hawwii qofaan hin ta'u. Qophii gara mana murtiitiin jiru teeknooloojii akkaataa ibsame kanaan jiru qofaaf akka hin taane qooda fudhattoonni hawaasa fi uummanni waliigalaa hubachuu waan qabu tokkotu jira. Innis maal inni ani amma abukaatoo ittisaa yeroo gabaabaa naannoo kana dhufe ji'ayyuun guunne garuu dhaloota bakka kanaati. Akkuma bakka biraatti hubadhutti bakka kana yoon dhufuuti ani Baalee baarraa hin dhufee haaluma akkasiitu taasisa. Achii gadi dhimmi aanaa kanarra jiru dhimma xiqqaa aanolee rimoot ta'an akkaataa daawwee saraqachuu kanneen irra jiru iyyuu hin caalu jechuudha. Waan xiqqootu jira. Akkaataan ogeessi jirus hoggansaan irraa jalqabee ogeeyyii sadarkaa LLB'tti barnoota qabanii keezonni jiru. Dhimma lafaatii fi gaa'ilaan alatti homtuuyyuu wanni kompleeks ta'e hin jiru. Humna nama jiruuf teeknooloojii jiru kanaatii gadi jechuudha. Raawwachuudhaaf yoo barbaadan. Kana biratti immoo wanni argu karaa mana murtii aadaatiin tattaaffiin godhame dhuguma cimaadha. Kun itti haasufu karoorri mootummaallee wanni barbaadamu kan natti fakkaata.